Magaalonni naannoo Oromiyaa hojii birmadummaa biyyaan cinaatti hojii misooma fayyadamummaa hawaasa mirkaneessan hojjechaa jiru. Magaalota kanneen keessaa magaalaa Dukam takka. Magaalaa Dukamitti pirojektoonni misooma kanneen akka daandii aspaaltii fi cirracha, kobilistoonii, bo'oo lolaa, giddu gala gabaa, burtuu qusannaa harka qalleeyyii fi pirojektoonni buleeyyii 19 hojjetamaa jiran keessaa 11 xumuramuun tajaajilaaf qophii ta'aniiru. Akka gabaasa waajjira dhimmoota kominikeeshinii bulchiinsa magaalaa Dukamitti pirojektoonni kunneen birrii miiliyoona 500 oliin hojjetamaa jiru. Hojii gaggeessaa mana qopheessaa magaalaa Dukam obbo Addisuu Nagaash pirojektoonni kunneen rakkoo fi komii hawaasaa kan furan ta'us dubbataniiru. Waldaaleen himaata hojii kanarratti barbaadan hojii kanarratti seenanii haala gaariidhaan hojjetamaa kan jiru ta'uusaati pirojektii buleeyyiin. Pirojektii haaraanis guutumaa guutuutti caalbaasiin isaanii ba'anii dhume sadarkaa fiizikaala adda addaarra jiru jechuudha. Parsantii 50 ol kadeemame ni jira. Akkasuma immoo pirojektii haara kaxumurrellee ni jira. Hedduun isaanii yeroo ammaa kana waldaalee himaataa kontiraaktarootaaf kennamee hojii keessa kan jirudha. Waliigalaa bara kana baajata birrii miiliyoona 500 oliin pirojektii waliigalaa akka magaalaatti hojjetamaa kan jirudha. Namoonni 1,500 tahan ijaarsa pirojektii kanneen keessatti hirmaachuun carraa hojiin fayyadamaa ta'aniiru. Durarratti harkifannaan tokko turee jira. Harkifannaa sun amma furamee fi karaa guutuu ta'een dhaabbanni hojii kana hojjetus akkaataa itti even sa'aatii dabraa halkan keessaa illee haga sa'a 6 shiftiin hojjechuuf akkaataa itti mijeessaa jiran jira. Haala sanii yoo deemne pirojektiiwwan hedduu isaanii keessaa bahuu dandeenya jechuudha. Hedduun pirojektiilee kan fiizikaal istaatasii amma ilaaltan kanarra kan gahuu danda'aniif guyyaa hojii qofa hojjetameeti miti jechuudha. Sanbata xiqqaallee sanbata guddaallee hojjetamaati ka ture jechuudha. Haala waliigalaa biyya keessa jiru ni beekama. Haala nageenyaa rakkisaa keessa jirra. Haala nageenyaa rakkisaa kana keessa taane dhimma nageenyaa qofa haasofnu osoo hin taane nageenyas akka qaama tokkotti qabanne hojiiwwan misoomaa kanas immoo walfaana hordofne baajata uummataa pirojektii uummataa kana faayidaa uummataa kana mirkaneessuun barbaachisaa waan ta'eef nageenya kennas egaa pirojektii kennas mirkaneessa fiizikaal istaatasii kanarra ga'e jechuudha. Pirojektiiwwan kenna kun haala mijataa keessa teenne hojjenne osoo hin taane garasiin dhimma nageenyaa hordofaa asiin immoo pirojektiiwwan kana hojjetaati kan jirru waan ta'eef sadarkaa kanarra jira pirojektiidhaan. Amma immoo mor haala gaariin deemnee pirojektiiwwan kana yeroo gabaabaa keessatti keessaa bahuu dandeenya kan jedhu abdii qabna jechuudha. Jiraattonni magaalaa Dukamis pirojektoonni kunneen fayyadamummaa keenya dabaluun cinaatti guddina magaalattii keessatti shoora akka qabu himaniiru. Mootummaanis baay'ee rakkoo jiru wajjiniin oduu rakkoo san hin laaliin daganaa guddina uummataatiif illee guddina biyyaatiif illee walma cinaa oofee eega takka lachuu wal cinaa oofetti guddina biyyaatis nagaa biyyaatis wal cinaa oofetti hubachaatu jira. Haalli yeroo amma irra jirru baay'ee rakkoodha. Deeggarsa raayyaa ittisa biyyaatiif duuba dhaabbachaa jirra. Muummichi ministeeraa keenyallee hanga dirree waraanaa deemee waraasisaa jirudha. Sadarkaa kana keessatti immoo nuti harka tokkoon deeggarsa keenya kenna, harka tokkoon immoo misooma keenya calqabnee hojjechiisuun kun baay'ee kan nama gammachiisudha. Rakkoowwan adda addaa jiru wal bira qabnee ilaallu akka magaalaa keenyatti lachuu wal qabamee ilaallu misoomni jalqabame baay'ee gaarii fi kan jajjabeeffamuu qabus ilaallee irra jechuudha. Bakki feedbaakiin itti kennamu jira. Pirojektiiwwan xiqqoo eebbifamanii ta'u kan ammas waan biraa barbaadu jiru. Pirojektii karaa hundaan ilaallee irraa qulqullinas ilaallee irraa ariifannaanis ilaallee irraa pirojektii baay'ee gaarii fi kan itti gammanne ta'uusaati. Pirojektiin wajjirri karaa misooma gabaatiin kan hojjetame jechuudha. Hojiiwwan misoomaa kunneen koree dhaabbii mana maree magaalattiin ilaalamaniiru.